Dhugumaan waan dhayite kaa biyya faranjii tana amma meeqa teessee hoo? Amma Chaayinaa Chaayinaa gaaf gaafan dhaqe tokkoon siimuu si siima. Ishee eeta Chaayinaa san naa saayime yaaboo. Santu 4G da namarraa deema. Abbaa Abdii. Welcome Abbaa Abdii. Okay. Afaan Ingiliffaa isa barte what is your name jechuu isa barte. Afaan Ingiliffaa dhabarnii caccabsinaaf xiqqoo sodaannee biyyiti nama nama uggurtiif malee gaafa gaafa duraat akkasitti gaafa harkaan lafarra deemnisa waa babbaranne. Ati dheengadduma kana biyya alaa dhufte malee bara ati biyya alaa siif haarawaa bar nuti nuuf haarawaa miti. Isin osoo harkaan lafa deemtanii dhuftan mii? Gaafa harkaan lafa deemtan san biyya alaa dhuftan. Yaadde tiyyatu dheengadduma kaleessa dhalayteetuma akka waan wanta alaa sitti fakkaata malee nuti nuuf haarawaa miti jechuu barbaanne. Mee afaan Ingiliffaa ma beektan haasawaa rabbi jira. Akkam faadhan jedhame. Egaa maqaa kiyya gana gaafate ittuma deemka waan biraas. Waan biraa fa'aa gaaffii hin qabdu? Is afaan jaartiraa kan kan faranjiidhaa sana afaan baalageedha. Ati hariifa bar. Yoo mee akka salaxante saati dur dura kama salaxanaa turte? Achitti biyya Ameerikaa san dhayneeti qiblaa salaata qiblaa wallaallee ifirraas deebine biyyuma teenya ta qiblaatti deebine. Wayne yaa wayya wallahi raga xarafaa jira mucaan kun wallahi lalsi. Qiblaan ni jira asirraa biyya sanillee akkam wallaaltan waan akkana kaayatanii jira. Hin jiru hin jiru. Sa'aatii kaayanii ilaaluudhaaf sa'aatii 15 sitti fudhata. Sa'aan sirraa'uudhaaf qiblaan sin sirraa'uudhaaf. Qibluma sirreessuudhaaf. Hai biyya kam deeyte biyya alaa keessa Awurooppaadha moo Ameerikaa? Guutumaan guututti jedhi gaafur hundi hundi isaaniitu biyya qibla sirreessan qabe abdi. Faransa turteen si'a. Lakkii boo Faransa wayya Faransa inni naman dhibdu. Haa. Faransa Faransaa nama dhibdu. diqaalaa Afrikaa hedduu bar. Eh? Haa. Faransa irra wayyaa Faransa Faransa mu'umintittii fi mu'uminaa keessa jira. Aya isaanii jira manni muslimaa warra Jabuutiitti achi hedduu. Yaa onolaan ni beekta lama akka waan hin dhaqee akka Dhugumaan waan dhayite kaa biyya faranjii tana amma meeqa teessee hoo? Amma Chaayinaa Chaayinaa gaaf gaafan dhaqe tokkoon siimuu siima. Ishee eeta Chaayinaa san naa saayime yaaboo. Santu 4G da namarraa deema. Abbaa Abdii. Welcome Abbaa Abdii. Chaayinaan kun akkumatti beektaa qaamtii takka hin qabdu. Welcome Abbaa Abdii. Baqachitee namatti hin ga'e ishee amma bayaan. Haasaa Awwa jira kiyya. dhiise afaanitti murini sira gaxaa yookaan kan fixattu dura. Waan biyya Abdi. faranjii haasa'u jira duuba malee duuba waan biyya teenya haasa'u jira maaltu naan Aboo ta'e. leenca naa ol darbe har'a guyyaan iidha didi leenca naa ol darbe si. Leenca kan ilmoo qabu Takkaa feetamoo guyyaa kan tokko kophaa leenca naa ta'e. ol darbee hin beeku. Nasra gaaf tokko geema kiyya siifan dhufa naan jeeti achiin narraa bee leenca kiyya irraa naa fudhamu. Kan ilmoo qabu feetamoo kan ilmoo hin qabne feetaa jee amma kiimaa hojii haasaa. Leenca ilmoo qabu naa kan dhiboo ka dhaluun fedha malee kan dhalle hin Manni fedhu. nasraa sirraa murata. Yoo kophaa dandeettii malee manni nasraa sirraa murata. Yoo adda qoodatte Man ta'e. Nasraan guututti naas Tokko deebiftu hin murattu. Niin deebisaa Hin yoo deemu. kan ta'e waan Jiraan murate takka biyya guutuu faranjii kan gala. Yoo ishiin naaf hin jaadne Niin kan hojii jirti. ni beekaa raayili qaba. Hin beeka lakki Jiraan takka biyya Wallahi niin faranjii kannaa ni hafa. ni ni deebifti wallaahi akkatti akkatti deebisan ni beekti. Wallahi niin deebisaa yoo Amma kan ta'e araarri dabalee niin kannaa fi araarri araara buuftanii Ee dumaashii teenna walitti araaramtanii. Adii naa deebisi. Hoo yoo dandeesse anaa dingataan na baaressita. Hoggan mana kiyya banadhe. Deebisee Dhageesse? follow. Awwalee awwalee kana maaf fiddan azaabattu eegata. Welcome. Awwalee welcome. Masriyyee Eid Mubarak. Galatoome awwalee keenya akkami? Azaabattu eegu jira maaf fiddan. Jirta Habiibti. Fayya wallaahi kam jirta? Baga jiraatte. Ustaaza keenya Eid Mubarak. Bagatti keenya. Baga geessani. Abdiin maal Abdii. siin jedha? Abbaan Abdii. Abdiin hin qoosa hin qoosa. Awwalee si azaabattu si eegachuu jiraatini. Rabbiin si dadhabee gad si dhiisee ganaa kana dadhabee gad si dhiisee ganaa si eegu jira. Maaliif Bakka beektaa? biddaa sanis si eegu Inni jira. eenyu ka dura dhaqu eenyu beeka azaaba siif isaa akkami beektaati? Wallaan Yoo akka rab islaamaa irraa gorti taanaan yoo warma rabbitti zaabati. yoo rabbitti nama